Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallatamtoota keenyaa akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii har'a waan gabaabduu firii yoo qabaatan keessa ilaallattan firii qabaachuu baattu immoo qoshoo keessan gaa akkanumatti lafa dhiibtanii torbaan kana keessa ajandaan dhufee ajandaa gartee obboleessa yommuu guutuutu ajandaa ture amantii keessaa deebi'ee nama hedduutu ajandaa kanarratti akkamitti namni nama tokko islaamummaa keessaa qabeef maaltu irra ta'a maaltu nama yaachisaa duraanuu islaamummaa maal buusee maal faayidaa qabaa inni maaliif isa rakkattanii waa'ee isaa dubbattanii jee namoota hedduutu yaada addaa kaasa miidiyaa irratti argu jira. Namoonni kun gaa namuu akka beekan mana eegan jedhanii amantii tana garuu namuutu quuqamee tumaaf immoo namni dubbatu hundinuu akka itti amantii tanaa dubbadhuutu akkanatti gumaachi godhuutu akkana jee dubbachuu jira beekadhu waan ajaa'ibaa namatti ta'u. Amantiin ammoo amantiin islaamaa jalqabaa wani dhufteef akkaataa itti ilmi namaa jiru tana hanga addunyaarra jiru jiraatee akhiraa gaafa dhaqetti badhaasa argatu yookaan ammoo qixaaxa argatu sani akka itti lafa kaa'amte. Quraanni gaayidiidha. Maanuwaala keessa laallattee karaa kamii yoon deeme eessaan naqa karaa kana yoon deeme mirgaa yoon deeme asiin naqa bitaa yoon deeme asiin naqa gidduu sanaan deeme asiin naqa jettee karaa laallattee deemtu. Wanni amman tana ta'a jiru wanni agarree gaayidii san laaluu dhiisee namni ifumaa akkuma ifii fudhatti perceptioniidhaan akka ifii fudhatetti waan tokko osoo ragaas hin gaafatin osoo hin baratin osoo addan baafatin deemu jira. Maaliif amantiidhaaf hin dubbadheetti amantii san yoo addan baafanne dogongoraa keessa jirta. Amantiif hin dubbadheechaa akka nama dhuunfaatti akka fitti dubbachuu dandeessa. Waa'ee amantii osoo hin ta'e waa'ee gartee akka si dhagan garuu waa'ee amantii akka si dhagameetti akka fitti dubbachuun sirrii miti. Akkaataa qabdi. Amantiin islaamaa ilma namaa kana amantitti as harkisaadhaa haala amalaan dalagaadhaan akhlaaqaan waa hundaan as harkisaa jetti moo nama kana dhiibaa jette keessa jiru keessa dhiibaa jetti waan kana namni ilaalee itti baafachuu qaba jechuudha. Sirriitti gattaa'ee masaatiifu osoo kana addan baafatin namni tokko yoo deemaa hirrisaa nama tokko walitti ida'amee biliyeena lama ta'e tokko kana namni Muhammad alayhi salaatu wasalaam gaafatu argamu nama tokko. Sahabaan saa ida'amaa tokkorraan adamaatti amantiin tunas geesse. Namni tokko maal gargaaraa fi maal ida'aadhaa miti dubbiin. Kaayyoon amantiin islaamaa ilma namaatiif ergamteef ilma namaa kana seef godhu ilma namaa kana ibiddarraa bilisoomsu gabrummaa ilma namaatii fi gabrummaa sheexaanaa jalaa bilisoomsu gabrummaa nama gabbaruu fi dhagaa gabbaruu fi ibidda gabbaruu fi maqluuqa gabbaruu jalaa bilisoomsu kaayyoo sana akkamitti galmaan geenye waan jiru xiyyeeffachuu qaba namni. Amantiin islaamaa wanni guddoon ammaa xiyyeeffannoo guddoon amantiin islaamaa lubbuu teenya hunda dura lubbuu teenya amma gaatu waan amantii gartee baradhee akkatti isinii osoo hin taane akkuma beeynutti hanga beeynurra amantiin islaamaa mataa namaatiin dura lubbuu teeti wanis dararuu qabu wanis cinquu qabu wanis yaachisuu qabu lubbuu teeti lubbuu tiyya tana akkamittiin karaa rabbiin fedharra oofee bakka rabbiin fedhu son geessattee yaadda'u dura kanatti dhiiftee lubbuu tiyya asin lafa keessee waa'ee namaa abaloo akkamit jira abaloo akkam jee warri kana jee warra akkanaati warri kana jee warra akkanaati warri kana ta'e warra akkanaati jettee mana namaa bantee mana namaa dalaguun dalagatee timti jechuudha islaamaa keessatti manuma kee tolfachuu dura yoo mana kee tolfattee bareeffattee qulqulleeffattee booda mana namaatti gabbaata ala gabbaata ol gabbaata amantii islaamaa keessa akkasii jira. Ammaan tan ammoo namuu mana isaatti dhiiseetuma cufatee kutee namuu ganda keessa kuteen namuu ganda mana namaa oola kun mana abaluu kun mana namaa keessa ijaarsa ijaartii jidduu kun gartee abbaaf ilmaan jidduu kun seenee gartee gosa imaara jidduu kun gandaa fi ganda jidduu bakka daddaa olu jira akka kun nun baasu hundi keenyaa'u. Namni islaamaa tokko tasgabbiidhaan waan gartee godhame takka eega amantii islaamaa tun gubuutu ilma namaa irra buute ilma namaatiif jinni ilmi namaa kun ammoo hanqina qaba. Hadiisaa jira quraan irrattis ilmi namaa ilma namaatii ni balleessaa ni dogongoraa ni maqaa karaarra irra caalaan ammoo ilma namaa kanarraa warra gartee gama rabbii deebi'uu jira. Gama rabbii deebi'uun silaa jiraachuu baatte dhugaadha. Halaa hudda halaa keessa oguu bu'ee booda namichi gama rabbii deebi'ee hanga ulaan tobbaatti hin cufamnetti yoo as deebi'ee ulaan rabbii bana silaa nama taatee ulaa tana cufu fedhan jechuudha namni horee nama meeqaatu ulaa san silaa si gachuuf fiigee uluma rabbiin tobbaa bane tanaa'u amantii tana gariin gartee akkuma gartee mana isaa tokko gartee mana wadaajaa ulaan dhaabbatee abbaa fedhe ol naqee warra gartee warra bareedaa qabu ol naqee kaan warra gartee huccuu xurii gaxari'u akkas fa'aa godhe cinaan tokko amantii islaamaa tana. Kun gartee miika barcaa keessatti deemaa sertifikeeta namaa kan kun firqa akkanaatti kun akkana kun warra akkanaatti kun warra akkanaatti kun warra isaaf du'aa godhuun ga'uu miti
warra maarreet jee islaama kanaawu gartee akkuma fi fudhatti ulaaguma fi kaayan ammas ulaagaa rabbii fi nabiin kaan dhiisee ulaaguma fi kaayan murteessa jechuudha hin jirtu wani kana jechuudha. Kanaaf namni islaamaa tasgabbaa'u qabu ooma murteessu keessattuu ulamaa jira namoota gurguddaa jira nama gartee fatwaa'uu danda'u ijoollee xiqqoo maatu itti bobbaase nuuka namaatu itti bobbaase waan ta'an hundatti murtitti ati qo'ee nama tokkoof du'aa'ee godhuu fi godhuu dhabuun dhimma keeti mee ati du'aa'ee fi godhuu si godhuu dhiyetti boonjittuu fi teeti du'aa'ee godhuu fi teeti dura namni wanni takka gartee namni hanguma fi barateetti kitaaba hanguma dubbise kana beekumsa dhumaa see namni gartee goori'u wanni kun wal nama taajibsaa jechuudha. Amma illee akkasuma ta'uu mala beekadhu hangumaan beekun akka taasisuuf jiraa mire hangumaan beekun haasa'uuf jiraa baranii samma kunillee nama jaajibsuuf mala beekadhu ammoo usnullee gartee waan nama dhussisiifne neetu hangana dubbanne malee waan beeynee gartee heddummina beekumsaa irraa dubbannee miti. Ati gaa dubbachumaan tunuu gartee beekumsa nuu idaatti illee hin beeynu sababa kanaa namni dhufee gartee beekumsa nuu idee kanaaf dubbannaa waa'ee obboleessa keenyaa wajjin wal qabatee namni gartee wanni adda addaa nama mudate ilma namaa kana amantiin ilma namaa rabbuute. Ilmi namaa kun nama hanqina qabu nama bartee badiis balleessu nama deebi'u maaliif balleessaa hin taatu balleesse namni karaarraa bee wanni takka takka mudatte ta'e ilmi namaa san booda maatutti aan akkamiin sirraa'u akkamiin dhaloonni kun sirraa'u jechuun inni fardiin nama yaachisuu qabu. Dhaloonnummaan haala kanaan karam deemu jira. Kun amma sooshaal miidiyaati. Sooshaal miidiyaa irratti wanni nuti gartee gama mirgaatti yoo fayyadamuu baanne bitaan nu fayyadamteeti halaa kan nu buufte jechuudha alayyaa nu buufte. Kanaaf akkamitti sooshaal miidiyaa na fayyadamna waan takka takka jira ammas miidiyaa irra waa hundoon hin baafnu waa hundoon tan jennu jecha waa'ee nama dhuunfaa qofa miidiyaa irra warra baasuuf jira. Waan biraatu gartee waan silaalamnee baruu qabu nama barsiisan. Miidiyaa kanarratti ammas warri gartee miidiyaa irra beekamtii qabu kun warra makkan taaneetii jennee fudhannee dhiifnee ifiif warri gartee silaa karaa sirrii jirre jee yaadu sun namni gartee waan takka nama fayyaduun gama arraa fi borutti nama fayyaduun dubbadha jee yaadu sun yoo miidiyaa kana qabachuu baate dirree miidiyaa qullaan teessu namuma gartee jallina irra dalaguu qabatee ta'a jechuudha. Dirree san irra dheeyxee mo'uu yoo dandeenye dirree san irratti addunyifatamaadha jechuudha. Kanaaf dirree sooshaal miidiyaa kanarratti namoonni heerii dalagu namoonni gartee waan hawaasa kana fayyadu diinii fi duniyaan uummata kana fayyadu dalagu miidiyaa kana qabachuu danda'uu qaba jechuudha. Miidiyaa hundumaa miidiyaa hamma jiru bira kuttee miidiyaan biraa appilikeeshinii biraa dhufu jiraatillee bira kutu appilikeeshinumaa ka biraa fiddee doominanti godhu appilikeeshin ammaan tana ka jiru kan kayoo gartee ati waa'ee amantii irratti dubbatte si uguran hawaa'ee ati gartee haqa dubbatte si uguran haqa miidhamaa dubbatte si uguran kan kanumarrattuu itti dirree tana yoomuu baatte rakkoodha jechuudha dhimmi islaamaa kun hundi nama yaachisuu qabdi miidiyaa kana akkamitti miidiyaa gartee dhuunfaati namni miidiyaa islaamaa tokko miidiyaa gartee uummata fayyadu akka oromootti akka islaamaattis waan uummata fayyadu yala akka namni deemu akkamitti taanaa jee influensi nama ragguruu danda'u qabu malee namni taa'ee tuma jalaa gartee homii qofa keessa gungumuu qoftiin faayidaan qabdu jechuudha. Kanaaf hangana irraa dubbanne mee namuutu gartee yaada kanarratti waan yaaddan namuutu yaadaatii bilchinaan laala osoo wanni gartee isirra geetun isinirra geessee oolma namaati isiniisi. Ammas namni amantii keessatti gartee namni obboleessisaa hamtuu inni qabu takkaan eebii takkaan eebeessu eebii san dalagu malee hin duujan. Laalamee yoo taate hojaa wanni kanaatu sirra ga'uu dhabu ati sartifikeeta qabda akka wanni kanaas hin geenye. Akka ati gartee karaarra hin jallanne sartifikeeta qabda. Kanaafuu wanni nama yaachisuu qabu teenyaa jechuudha. Hunda keenya rabbi nu waaqayyo jechuudha. Rabbi karaarratti haqaarratti nu sabachiisu. Rabbiin gartee gadhaabbii nu hakannu. Numa kanaa ifa yaadachiisu waan faayidaa qabu irratti yeroo teenye fixu rabbiin nu laafisu. Diin islaamaa kana nu barsiisu amantii kana hubannoo sirrii rabbiin nu hakannu. Gartee warra falmiidhaaf morkiidhaaf gartee khilaafa qofa bakka gartee wasanarra namni dachiin xiqqaattee fi namni ilmi hin xiqqaatte bakka gartee wasanarra deema jira bakka wasanarra dachiin xiqqaattes bakkuma wasanaa sirra dhageeti abaqaara dhaabee nama jechira wal fixa. Namni ilmi xiqqaattes bakkuma gartee wallabbii qofa barbaada. Bal'ina isaa hin dhiisee jechuudha. Kanaaf rabbiin ilmis nu baay'isu rabbiin gartee nama wasarra deddeemuun godhini karaa sirrii rabbi nu adeebisu. Hundi keenyaa mee deebinee haaf laallu karaan irra jiru karaa kamii akkamitti jirra akkatti jiru kun sirri moo sirrii miti waan jiru haaf laallu obboleessi keenya karaarraa bahee ilma namaati deebi'ee toophatee rabbi irraa haqee baluu hunda keenya rabbi irraa haqee baluu sheekotuun teenya sheek Jamal Aliyyi faan Ustaaz Abu Musaabji hundi isaaniitu rabbiin jazaa isaanii jannata haa godhu rabbiin asirratti jazaa isaanii rabbi haa kafaluu fi isaan durallee ammas Ustaaz Hamzaa Jaabir waan guddaa dalagee galgala sana akkaataa inni itti dhiyaatee gartee gaabii isa gaafatee karatti isa qabe sun akkaatuma ilma islaamaa tokkorraa eegamu jechuudha. Aboo ati keessaa turtee deemuu irraa kutii jennee yoo arrabaan durlee maali faayidaan? Mee wanta kan isin asirratti baadiyyaatti dur loon namitti isin jiru nama reetii loon isin jiru loonii fi re'een hoggaas dura deemanii ooruu namaa keessa seenan tiisteen hogguu deebiftu asumaa duubaa yoo itti ciceete
loon sun yookaan re'een sun fiidee uruu keessa walakkaa dheetu uruu keessa si harka. Akkaataa deebisee jiru tooftaadhaan suutatti gama biraatiin irraa achi dabartee achi as deebifta gamas dabartee akkatti gartee beeladaan san keessa fiidee jechuudha. Ilmi namaatis akkasuma hogguu gorsitu ilma namaa asii dhiibdee keessaa achi baasuu osoo hin taane suuta gamas kuttee sossobdee as deebifta. Amantiinis akkasii jechuudha akkaataa inni dhufte akka nama sossobanii nama gartee haran inni beekun akkaataa inni beekun gaafuma wal fakkaatu gaafatamee nabi sallallahu alaihi wasallam nama adda addaatiif deebisa adda addaa kan nafi maaliif kun haala san ilaaltee haala namichaa ilaalanii yeroo ilaalanii akkaataa namichi sun hanqina inni qabuu fi cimina inni qabu ilaalanii jechuudha. Kanaafuu akkasitti haalaa fi waan keessa jiru hunda beekaa akkasii ilaallachaa yoo hin deemne haalaa karra jirra nuuf obboleessa keenya illee rabbi sabaata nu haa kennu nu haa sabachiisu. Ummata gartee hayyoo isaanii qabatee itti cichee galma geera kun haa godhu asumatti isaa dhaaba. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun Barkoo Miidiyaa. Kun Barkoo Miidiyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkoo Miidiyaa miidiyaa keessanii. Miidiyaan kun miidiyaa keessan. Miidiyaa kana jajjabeessuun dirqama keessan. Miidiyaa keessa jabeeffachuun ammoo dirqama keessanii. Miidiyaa kana jajjabeessaa. Miidiyaa kana maaliin jabeessin akka hin jenne YouTube chaanaala keenya kana subscribe, share, copy link, repost godhuudhaan hordoftoonni keenya akka heddummaatee ergaan keenya namoota hedduu bira gahee dhaamsi keenya bakka hedduu akka ga'u Instagram keenya, TikTok keenya gama Facebookaatiinis nu hordoftanii koppiliikii gootanii laayikii fi sheer nutti roobsitanii folloo gootanii koppiliikii gootanii sheer gootanii waliif ergitanii waan biraata akkasiirraan eeggatu. Like nu godhaa, share nu godhaa, repost nu godhaa waan isinirraa eeggamu godhuudhaan nuti na dhaabbadhaa. Nu hordoftanii ittiin qaanoytanii nu hordofaa ittiin salphattanii dhaamsi isin argattan waan faayidaa qabu dargaggoota keenya fayyada bohaartii osoo bohaaraa waa baratanii waa barachaatti bohaartanii. Barkoo Miidiyaa subscribe, share, like nu godhaa, repost nu godhaa nu cinaa dhaabbadhaa. Galatoomaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya kun Barkoo Miidiyaadha. Barkoo Miidiyaan miidiyaa keessan jabeeffachuun dirqama keessanii.